Manni Oromoo yeroo ammaa kana bokkuusa isaatii ol qabatee jirutti dhaabbilee lamaan lama ta'anii meedaa tokko irratti waliin dorgomuu osoo hin taane waliin waliigalteetiin ilaa fi ilaamee walirraa fudhachuutii fi akkasitti walitti dhufuun isaanii ani haalaan baay'een gammadee jira. Waliigalteen kunis akka inni naannoo keenyatti godina keenyatti biyya keenya keessatti karaa tasgabbii qabuu fi karaa uummanni keenya barbaaduun akka inni galma ga'u hawwii guddaan qaba. Gama biraatiin immoo sa'aatii kana sa'aatii Oromoon mirgi isaa kabajamurra darbee mirga sabaaf sablammoota biyya kanaallee sa'aatiin kabachiisaa jirutti keessumattuu warreen uummata keenya kanaan dura hudhanii rakkisanii rakkoo gamaa keessa galchanii uummata kana saamaa turan seeratti sa'aatiin dhiyeessaa jirutti akkasitti dhaabni kun lama ta'ee walitti dhufuunsaa ani baay'ee gammadeera. Uummanni Oromoos waliigalteen kun akka inni mirkanaa'u akka inni lafa qabatu hawwii guddaa qaba jedhee namana. Waliigaltee qindeessa geggeessaan ABO obbo Daawud Ibsaa fi obbo Lammaa Magarsaadha waliigaltee Asmaraa irratti geggeessanii walqabatee waliigaltee tokko irra ga'uun isaanii fi tokkummaadhaan uummata Oromoo kanaafis ta'ee biyyaafis hojjechuudhaaf akkaataa kanaan waliigaltee uumuu isaanii nageenya biyya kana keessatti gahee olaanaa qabaa kan jedhamu kanan qaba. Waliigaluun isaanii keessumatti nageenya biyya kanaatiif murteessaadha jechuudha. Dhimma dantaa uummata Oromootiif hojjechuudhaaf waliigalteen kun bu'aa guddaa buusaa jedhee nama nan akka kootti jechuudha. Irra deddeebi'ee kan jedhu inni guddaan gaaffiin uummata keenyaaf gaaffiif qarree fi qeerroon keenyaa guyyaa har'aa ifatti ba'ee waliigalteen ammana ga'u. Galmaa'uu isaatii fi uummata keenyaanis bakka gammaddan hin jedha ofii kootiifis gammachuu guddaa tunatti dhagahamaa jechuudha. Qaamni kun lamman walii galuu jechuun baay'ee anaan baay'ee na gammachiisa. Maafi Oromoon sunis tokko taanee qaamni kun lachan iyyuu qaama bu'aa tokko dhandha tokko hundumti keenya jechuudha. Kanaaf immoo anaan gama kootiin baay'ee natti tola. Wal taanee tokko taanee hojjechuu qabnaan jedha.